Qabsaawaan ni kufaa, qabsoon itti fufa. Irraanfachuu hin qabnu, hogguu haa yaadannu, haa wal yaadachiifnu, namuu haa qaabannu. Waan dhaammatan qabu gootowwan kaleessaa, kan haqamuu hin qabne sammuu keenya keessaa, kan haqamuu hin qabne sammuu keenya keessaa. Gootowwan kaleessaa warri biyyaaf dhabne, kan biyyafiif kennan kennaa adda hin qabne, takkittii lubbuu fi tajijjiirraa hin qabne, takkittii lubbuu fi tajijjiirraa hin qabne. Warri biyyaaf jedhee ofii biyyee ta'e, warri ofii dhabamee qabsoo asiin ga'e, warri qabsoon haqaa isaaniin daraare, warri lafee isaaniin sabboonummaa jaare. Lubbuu deebii hin qabne sabaaf dabarsanii, abdii bilisummaa dhiigaan magarsanii, warri ofii du'anii qabsoo jiraachisan, lammii abdachiisuun kan diina naasisan, seenaa awwaalame warri boollaa baasan, aadaa tuffatame warri lafaa kaasan, warri bilisummaaf gatii lubbuu baasan, warri bilisummaaf gatii lubbuu baasan. Tokko lamaa miti hunda yaamnee hin finnu, kan fakkiif kakaafnee kan galmeef haa dhiifnu. Taaddasaa fi Baaroo, Bariisoof Gammadaa, Elemoo fi Mul'is, Buriisoo fi Gadaa, kan yaadannoon isaanii nutti dhiise madaa. Gaaddisaaf Bareentoo, Daddafaa fi Bilaal, Guutamaaf Gammachiis, Boruuf Guutuu Caalii, jaallattoota sabaa gootowwan qaqqaalii, Qees Guddinaaf Jigsaa, Habroof Goota Bobbaas, Guddataa fi Iddaa, Badhaasoof Waltaasis, Alii Garoof Baatii, Hambisaa fi Dayyaas, babal'achaa jirti xurreen keessanarraas. Babal'achaa jirti xurreen keessanarraas. Magarsaa fi Baalchaa, Caccabsaa Waaggaarii, Nuuraddiniif Qorkee, Murataa fi Marii, nu duraa mul'attan hogguu dhihaa barii. Lalisee fi Juukii, Jamiilaa fi Saartuu, Aashaa fi Kuulanii, Arganneef Daraartuu, Iftuu fi Waarituu, Leensaa fi Ayyaantuu, dhiiraa dhalaan qabu ka biyyaaf of laatu, dhiiraa dhalaan qabu ka biyyaaf of laatu. Odaaf Maammadamaan, Godaanaa fi Galmoo, Jaataniif Ifreem, Subiif Jaarsoo Waaqoo, Huseen Soraaf Dursaa, Margaaf Qallaa Waaqoo, Insarmuuf Tottoobaa, Abbaa Xiiqiif Shaanqoo, sabboontota sabaa jaallawan warraaqoo, irra aanaaf Gishuu, Falmataaf Leenjisaa, Sulemaaniif Aadam, aannannoof Beeksisaa, goota biyyaaf kufee seenaatu leellisa. Yohannisiif Raayyaa, hundumaaf Abdataa, Burqaaf Xuusee Areeroo, Xaasoo fi Jaallataa, dhiigni keessan bannaan seenaan nu gaafata. Dhiigni keessan bannaan seenaan nu gaafata. Solomooniif Dahoo, Gabbisaaf Gurmeessaa, Kormee Tolaaf Jiraa, Areeroof Lammeessaa, Maaxiquuf Abdiisaa, Turee fi Yaaddessaa, warra diinaaf summii urjii lola keessaa. Kadiir Boruuf Caalaa, Caannee fi Milkeessaa, Nadhii fi Miidhegsaa, Libee fi Hurreessaa, Fayyisaa fi Guulaa, Aanessoo fi Irreessaa, Nagaasaa fi Maammoo, Hawaasiif Addeessaa, akka biiftuu iftan galmee seenaa keessaa. Naga'uuf Dhaqqabaa, Baroodaa fi Ibsaa, Mul'ataa fi Abdii, Fayyinaa fi Boonsaa, Qindeessaa fi Kuuloo, Doorii fi Gootomsaa, Dhaddachoo fi Tuujii, Baatuu fi Iddoosaa, qoonni isin kennitan lammii mara boonsa. Qoonni isin kennitan lammii mara boonsa. Kanneeniif kan biroos hedduudha turani. Amna qabsoo keessatti kan nurraa kufani. Seenaa dalaganii gootummaan kufani. Lammaffaan agarruu deebi'aniin dhufani. Lammaffaan agarruu deebi'aniin dhufani. Gaafa lubbuun jiran hoggaa waliin turre, bu'aa bayii qabsoo waliin qaxxaamurree, guyyaa bilisummaas waliin hawwaa turre. Guyyaa bilisummaas waliin hawwaa turre. Qabsoo saba keenyaaf waliin kufnee kaanee, Hamadaaf aduu waliin keessa yaane ba'aa wal gargaarree madoo walii baanne caa walii jaarree dhibee wal wallaanne akka haadhaa ilmoo toltuu walii yaanne waan hin dagatamne hedduu walii taane waan hin dagatamne hedduu walii taane caa muka hedduu waliin jala teenye sagantaa fuulduraa hedduu lafa keenye waliin nyaannee dhugnee waliinis agamne waliin baanee buunee waliinis taphannee waliinis gammannee waliinis gaddine du'aan gargar baanaan waliifis gaddine gaddaan liqinfamnee waan taan wallaallee aadaa du'aa taanaan qonnee walawwaalle aadaa du'aa taanaan qonnee walawwaalle gootowwan kaleessaa waan tokko dhaammatan hoggaa lubbuu kennuun dirqama raawwatan qabsaawaan ni kufaa qabsoon itti fufaa wareegama qofaan bilisummaan nufaa jaallan nuti kufnee qabsicha itti fufa bakki keenyan qaawwin warri jirtan cufa bakki keenyan qaawwin warri jirtan cufa nuun hin jalqabamnee goonni biyyaaf kufuun nurraan tarkaanfadhaa qabsoon ittaa fufu nurraan tarkaanfadhaa qabsoon ittaa fufu bilisummaan sabaa akkas malee dhufu jechaa wareegaman jechaa wareegaman jaallan sun hundumtuu eeyyee isaan kufanillee qabsoo naqaan kuftu bilisummaa bilisummaa yookaan du'aa fi kakanne hoggaa murteeffannee daandicha qabanne murtii keenya guunne murtii keenya guunne egaa nu dabarre bilisummaa caalaa lubbuun nu mararre murticha hin diiginaa murticha hin diiginaa isinis jabaadhaa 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 bilisummaadhaan kabajaan namummaa gabrummaa didadhaa gabrummaa didadhaa madda gadaantummaa qabsoon bilisummaa hanga geessu galmaa faajjii keenya kaasaa gumaa keenya falmaa faajjii keenya kaasaa gumaa keenya falmaa gootowwan kaleessaa kana nu dhaammatan hoggaa lubbuu kennuun dirqama raawwatan qoonni barattootaas yoomuun dagatamu seenaa qabsoo keessatti hogguu yaadatamu finfinneef hawaasaa baardaariif maqalee amboof dambidoolloo jimmaa fi nageellee Hadaamaa fasallaa haramaaf ciroo naqamteef roobee gimbiif bakkeen biroo bakka jiran hundaa qabsoof wal kaasanii gaaffii saba isaanii gamtaan hangaasanii dabtaraaf qalamaan kan diina raasanii wareegama qaalii haqaaf kan baasanii kabajaan jiraata hogguu seenaan isaanii kabajaan jiraata hogguu seenaan isaanii jaagamaa badhaanee morkataa iddoosaa aannanee addaamuu malaakuuf nuurasaa jamaal leencoof habiib dabalaaf fayyisaa alamaayyoo garbaa gaaddisaa hirphaasaa oromoon hoggayyuu maqaa keessan kaasaa ah qabsoof isin dhabne qabsoof isin dhabne egaa maal abbaasaa bilisummaa sabaatu gumaa keessan baasa yaa gootota keenya yaa gootota keenya aarsaa walabummaa warraaqxota dhugaa miciraan gootummaa abukaattoo haqaa fakkii sabboonummaa jaallattoota biyyaa gaachana oromummaa faaya galmee seenaa daawwitii tokkummaa isin hin dagatu isin hin dagatu oromoon gonkumaa isin hin dagatu oromoon gonkumaa seenaan keessan boonsaan hoggayyuun moofa'u jaalalli isin hortan yoomiyyuu hin boora'u haqamuu hin danda'u dhiigaan barreeffame bara baraan taa'a seenaan galmeeffame bara baraan taa'a seenaan galmeeffame sabboontonni oromoo murna hawaasaa adda addaa cunqursaa mormanii gammoojjii fi baddaan kan saba fi falman lolaaf haala adda addaan hunda isaanii oromoon ni yaadata gaddaan hunda isaanii oromoon ni yaadata gaddaan kan akka Adam Jiloo Alamuu Qixxeessaa Jeneraal Waaqoo Guutuu Obbo Siisaa Ibsaa ni yaadata oromoon qabsaa'ota ilmaansaa Ni yaadata Oromoon qabsaa'ota ilmaansaa. Wal fakkaataa ture hawwiin isaan hundaa, tokkoomaa kan jedhu dhaamsi isaanii guddaan. Sirna bittaa lagaa morman hundi isaanii, bilisummaa ture gaaffiin hunda isaanii. Jannata haa kennuuf jenna lubbuu isaanii. Jannata haa kennuuf.